Maal nuun jedhe? Inna Allaaha kaana alaykum raqiibaa. Yoo isin of wallaaltan, yoo isin of dagattan, Rabbi isin hin daganne jeen. Wallaahi kaameeraan Rabbii isin gubbaa dhaabataa jirti. Yeroo akkanaa kana akkamitti gad dhaabannee fitnaa akkanaa kanarraa if tiksuu qabna? Ilmaan teenya gartee fitnaa tahuutu mala, horiin teenya fitnaa tahuu nu mala, hojiin teenya fitnaa tahuutu mala, aangoo barbaaduun fitnaa tahuutu mala. Warri aangoo irra jirus fitnaatu harkaa qaba. Warri aangoo barbaadus fitnaatu harkaa qaba. Warri aangoo gartanii kadhatus fitnaatu harkaa qaba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد. أحبتي الكرام، obboleeyyan khayriidha, obboleeyyan hawaasa barakaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka jirtanitti khayriidhaa fi barakaadhaan isin haa jaallatu. Waan warri jannataa ittiin wal qanansiisuun Rabbi isin haa qanansiisu. Waan warri jannataa ittiin wal jalqabuun isin jalqabanna arra teessoo bareedduu tana. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Alhamdulillahi alladhii an'ama alaynaa bini'matil islaami wal iimaan. Rabbiin galanni haa ga'u, Rabbii gartee ni'maa hagana ga'u, ni'maa islaamummaa kagaa bakka ammaa ummanni yahuudaa hawwanii dhaban, ka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakumul islaama diinaa Rabbi nuun jedhe. Galanni kan Rabbii keenyaati, ka diinii jaallatamaa, diinii guutuu, diinii gartanii duniyaaf aakhiraa namni ittiin milkaa'u, diinii warri teknolojiin dabrinee fagaanne jedhellee dadhabee gartee jidaara dhahee as deebi'ee gartanii aliif jedhee jalqabaa jiru. Akkuma har'a Arooppaa fi Ameerikaa irratti argitan. Nuti ammoo itti dhalannee keessa jirra. Garuu namni si duuba ka'e si dura dabruu hin qabu. Har'a gartanii akkuma dura kaaneen dura dhaqqabuu qabna. Ummanni Muhammad ummata aakhiru zamaan dhufte, laakiin ummata qawmii Nuuhii fi qawmii Ibraahimii fi qawmii Muusaa dura jannata seenuu jiraatti nuun jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanaaf obboleeyyan keenya, akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yaamicha nuu godhe, nullee yaamicha Rabbii isinii dabarsina, biqawlihi jalla wa alaa: yaa ayyuhalladiina aamanuu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Yaa warri Rabbitti amantan jedha Rabbiin, maqaa iimaanaatiin nu yaame. Maqaa kana wanni gartanii caalu hin jiru jedhan ulamaan islaamaa walii galaan. Wanni maqaa kana caala garbichi ittiin waamamuu qabu, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin agartanii gabricha yaame, akkasuma gartee darajaa olaantuu Rabbi kenneef, wanni kana fakkaatu hin jiru jedhan obboleeyyan iimaanaa. Maaliif jennaan, maqaa iimaanaatiif maqaa mu'mina jechuutu maqaa Rabbii guddaati. Yaa ayyuhalladiina aamanuu jechu maqaa ifiirraa kutee Rabbi sii kenneeti, maqaa bareedduu jaallatamtuu ofii filate saniin akkasuma si waamuu jira. Kanaaf Abdallah ibn Mas'uud radiyallahu anhu wa ardaah waan jedhe, yoo gartee Rabbiin dhageesse, yaa ayyuhalladiina aamanuu ka siin jedhu dhageesse, gurra qalbii banii dhaggeeffadhu, siin dubbachuu jira Rabbiin kan kee jedhe. Kamaa qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: man araada an yukallimahu rabbuhu falyaqra'il qur'aan. Namni Rabbii isaatiin haasa'uu barbaade, directly Rabbii isaatiin namni dubbachuu barbaade, qur'aana haa qara'u jedhe rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Idan waan agartee arra Rabbiin keenya ittiin nu yaame, kan nu yaamee ka'ee waan nu dabarse ergaa isaa: ittaqullaha, Rabbi sodaadhaa, haqqa tuqaatihi, dhugaa sodaa san Rabbi sodaadhaa, walaa tamuutunna, hin du'inaa, illaa wa antum muslimuun. Yoo gartanii isinii islaama guutuu qabu, isinii iimaana guutuu qabu, isinii diinii Rabbi irra gad dhaabate yoo taate malee akka hin duune nuun jedhe. Kanaaf agartee unwaanni yookiin mata dureen teessoo keenya irraa ya'anii kayfa thabaatu fi ayyaamil fitan. Akkamitti gartanii gad dhaabbachuu qabda zamana fitnaan agartanii ka amwaajil bahri tataxalaaxam. Yeroo gartee musiibaan agartanii fitnaadhaa gartee wal keessa laaqamtee, mataaf miilli walii wallaalame, gaariinii fi hamaan walii wallaalame, bareedaa fi fokkataan walii wallaalame, beekaa fi wallaalaan walii wallaalame. Hundinuu gartanii dirreetti ol bahee lallabuu jalqabe, fitnaan agartanii walin laaqamte jechuu. Akkamit sabattee, akkamit gad dhaabbattee ziqii iimaanaatiin Rabbii kan keetiif diinii kan kee irratti khaatimaa Rabbi sii tolcha ka jedhu tahe jechuudha mata dureen keenya. Hawaasa keenya hordoftoota gaaddisa TV Islaamaa, gaaddisa khayriidha, gaaddisa nagahaa ka akkanaa kana jalatti gaa Rabbiin gartee diinii Islaamaa gaaddisa gaarii nuu godhe. Kanaafuu hordoffii gaarii akka nuu gootan abdii qabna. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ittuma aansee yaamicha biraatiin maal nuun jee? Yaa ayyuhannaasu ittaquu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un aziim. Ammallee ittuma aansee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maal nuun jedhe? Yaa ayyuhannaasu ittaquu rabbakum alladhii khalaqakum min nafsin waahidatin wa khalaqa minhaa zawjahaa. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا eega jedhee khassiidhaan agartee ummata iimaanni keessa jiru yaamee dammaqse booda يا أيها الناس je. Irra walii gala yaa ummata ilma namaa, yaa ka badii qabdan, yaa ka islaama taatan, yaa ka kuffaara taatanillee, silaafuu isinis garbichuma Rabbiiti, ammoo garbicha shaffate, garbicha karaarraa bahe, as deebi'aati اتقوا sodaadhaa, Rabbii keessan sodaadhaa, Rabbii lubbuu tokkorraa gartee khalqii hagana ga'u isin uume, ardii irra isin bal'ise jaa Rabbiin. Idan obboleeyyan keenya, maal nuun jedha Rabbiin سبحانه وتعالى dhaamsa kana keessatti? وخلق منها زوجها nuun je'eeti Rabbiin keenya سبحانه وتعالى dhaamsa ajaa'ibaa asirran nuu dabarsee maal nuun jedhe? إن الله كان عليكم رقيبا. Yoo isin of wallaaltan, yoo isin of dagattan, Rabbi isin hin daganne jeen. Wallaahi, kaameeraan Rabbi isin gubbaa dhaabataa jirti. Akkama biyya gariitti kaameeraa sodaatan, namni gartanii poolisan sodaatu, biyya gartee Ameerikaa, Awurooppaatti mangistiin sodaatu. Maal sodaatta yoo jedhaniin, kaameeraadha jedha. Maaliif kaameeraa sodaattaan jeen takkaan jennaani, $200 oowwituu namatti gabbuusaa jee daddafe. Yoo ammana gahee hojiidhaa galeehu tikeettiin $200 oowwituutu gartee hulaa kiyya dura dhaabbataa je. Kana sodaafin gartanii duuba adabaan deemaa, makiinas makiinaa duran buusu, seeraanin deemaa je. Saboo seera Rabbii kana akkam goonaa? Kaameeraan Rabbii guddaa hoo jennaan, tamiinaan je. Rabbiin guddaa waan je: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Bar ceekuu keessanirraa keessummoota kabajamtoota jajjaboo ka dubbiin tokko isaan jalan dabarreen qabaa bar jee Rabbiin guddaan, ka hamtuu tokko soba akkasitti hin daballe jechuu. الله أكبر. Idan kaameeraan Rabbii dagatamee jiraa fi Rabbiin keenya gartee إن الله كان عليكم رقيبا. Rabbiin سبحانه وتعالى agartanii isin irratti gartanii duuba isin jala deemeeti Rabbiin isin tiksaa jira, maal godha akka jirtani je. Maaliif jennaa, إن ربك لبالمرصاد. Kana irratti Rabbiin keenya ittuma aansee gartanii duuba سبحانه وتعالى ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Duniyaan duniyaa fitnaati, zamanni zamana rakkinaati, zamana gartee cinqiiti. Wallaahi, ka waa qabullee numa cinqamaa jira, ka homaan qabnellee numa rakkataa jira, ka agartanii aangoo qabullee muddaa keessa jira, ka agartanii hawaasa ta'ellee rakkoo addaa keessa jira. Hundi isaatuu gartee musiibaan ciniintee harkaa qabdi, walirra hammaattee walirra rakkoo taatu malee jechuu obboleeyyan imaana. Idan Rabbii keenyatu maal nuun jedhe durattu? ونبلوكم بالشر والخير فتنة. ونبلوكم bara gartanii duuba isin laallee mokkoruu jirra, isin xiinxallee hubachuu jirra, imtixaana keessa jirtani. Ka'aa fi teessumni keessan, deemmaa fi dhaabbiin keessan, hirribaa fi gartanii dammaqi keessan, qabeenyaa fi dhabiisni keessanilleen mokkoroo keessa jirti. Eegas yoo de Rabbiin سبحانه وتعالى فتنة, fitnaaf kana hunda isinirra keenye. وإلينا ترجعون, gama keenya deebitanii ganaa miizana Rabbiitu isin eeggataa nuun je. Yeroo akkanaa kana akkamit gadhaabanne fitnaa akkanaa kanarraa iftiksuu qabna? Ilmaan teenya gartee fitnaa ta'uutu mala, horiin teenya fitnaa ta'uu nu mala, hojiin teenya fitnaa ta'uutu mala, aangoo barbaaduun fitnaa ta'uutu mala. Warri aangoo irra jirus fitnaatu harkaa qaba, warri aangoo barbaadus fitnaatu harkaa qaba, warri aangoo gartanii kadhatus fitnaatu harkaa qaba. Kanaaf Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام hadiisa bareedaa keessatti gartanii maal nuun jedhe Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام؟ ما ذئبان جائعان, baryayyiin lama gartee beeloytuu taate hin taane, بأكثر أرسلا في غنم, re'ee tokkotti gartanii gadhiifaman, re'ee gartee egaa ni beeyta, qeeransa jettu, yayyii jettu, ka akkaan beeleffamanii re'ee tokkotti gartanii gadhiifaman, بأفسد لها من حرص المرء المسلم على المال والشرف. الله أكبر. Re'ee yookii gartee dirree jirtu qeeransaa fi yayyii gartee beelessanitti gadhiisan akkam godha jetteen ajaa'ibin? Facaasee agartee kanarraa dhiiga dhuge, kana boco godhe, kana asin ciree, kana achiin jiisee akka ajaa'ibaa godha. Horiin sun baddeemi yoo silaati ilaaltu kasaaraa guddaadhaami. Re'ee 20 30 qeeransi tokkichi waa inni itti godhu Rabbi ajaa'iba si garsiisa jechuudha. Horiin sun hin banne haga horii barbaaduu fi aangoo barbaachatti diiniin nama ilma namaa tokko badu jira Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام. Maaliif jennaan, obboleeyyan imaanaa, namni gartanii duuba yoo gartee waan tokko barbaada deemu karaa Rabbi sodaataniin barbaaduun gaariidha. Yoo kanaa yoo akkasii maaltu argame? Fitnaan agartanii aangoo barbaaduu keessa jirtu, fitnaan horii barbaada keessa jirtu, fitnaan ilmoo argachuu keessa jirtu, fitnaan agartanii warra keessa jirtu, waan agartanii dubartoonni Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام obboleewwan teenna, haadhowwan keenna, haawwan keenna gartanii duuba nu ibsaniif akka gartee intalti islaamaa tokko. Argitanii, dhiira irratti fitnaan taane ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maaliifi jennaan, yoo isiin shaagalte salaata jama'aarra shaagalama, ibaadaarraa shaagalama, zikriirraa shaagalama, akkasuma da'awaarraa shaagalama, fi sabiilillah deemuu, diinii Rabbiitiif qabsaa'uurraa shaagalama. Yoo mana keessaa ibidditti qabate jechuu, namni tokko waa takka godhuu hin danda'u jechuu. Kanaaf Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, yaani hadiisa ajaa'ibaa keessatti, fitnaan agartanii dubartiitii fi fitnaan agartanii ijoollee ka Rabbi nuu Qur'aana keessatti dubbate, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu indahu ajrun aziim nuun jedhe san. Fitnaa kana akkamitti keessaa najaa baanaa? Kana hunda gartanii Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatee jira. Fitnatu rajuli fi maalihi, fitnatu rajuli fi ahlihi, fitnatu rajuli fil jaahi wal maal, wa fitnatu rajuli fi awlaadihi. Kana hundaa'uu gartee dawaan isaallee nuu qopheeffamee jira. Insha Allah ta'ala daqiiqaa as deemtu keessatti dawaa isaallee irraa dubbachuu dandeenya jechuu. Kanaaf agartee Rabbii keenya ballama seenuu qabna, ballama gartanii hin cabne. Ballama gartanii Rabbii wajjin gad dhaabbataa ta'e, Rabbii keenyaaf ahdii seennee diinii Rabbii irratti gad dhaabbachuu qabna. Akka warra Rabbiin Qur'aana keessatti irraa dubbatee san akka hin taane, ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنكونن من الشاكرين. ومنهم warra gartanii kana dura dabrerraa ni tahee bar Nabi Muhammadu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. من عاهد الله, nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ballama seeneeftu jira. Maal jedhee? لئن آتانا, yoo Rabbi horii gaarii nuu kenne, من فضله, badhaasa isaa keessaa horii gaarii nuu kenne, لنصدقن, sadaqanneeti, ولنكونن من الشاكرين ولنكونن من الصالحين, warra gaggaarii Rabbiin gabbaree, masaajida jaaree, madrasaa jaaree, akka gaariitti Rabbii ofiitiin argitanii nagaa ta'e, aakhiraa jannata bitatee san taanaa jedhanii yoo hawwan, dheebotan, Rabbiin kadhannaan, فلما آتاهما, yoo Rabbi gartee badhaasa gartanii kana isaanii kennu je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا. Yoo gartee Rabbi isaanii kenne kana, waan Rabbi isaanii kenne kana gartanii ni bakiilanii, eegasii gartanii وتولوا وهم معرضون, Rabbi irraa dugda galan jedhe. Horii argannaan hoggusan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala فأعقبهم الله نفاقا فأعقبهم الله فعاقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ربي سبحانه وتعالى qixaaxa itti gadhiifne je. Dubbii tana mee ayata kana laala. Wallaahi, waan ayata kana dhageessanii achi deemtanii gartee yoo achi millattan, nama akkanaatu dachii guutee jechuarra. Anumti isin dura taa'u kun akka hawwii kiyyaatti dhugaa dharee waliin beeyna. Osoo Rabbi horii guddaallee miti, doolaaruma 100,000,000 Rabbi na kenneen jedhe, horii guddaa miti beekamu. Doolaaruma 100,000,000 yoo Rabbi na kenne, argitee silaa masaajida jaamiyaa islaamaati, mustashfaa ayee gartee beektaa, hospitaala, yatiima kuma meeqaatamaa kana hojjannaa jenneeti kana qaraana bara. Yoo arra silaa doolaara 100,000,000 miti, doolaarummaan 100,000 galgala kana gasseente, eessaayin mana bituu qaba, Dubaayii deemuudhaan qaba, Hong Kongin deemuun qaba, hojii akkanaatiin hojjechuu qaba, meeshaa akkanaatiin fiduu qaba, baaba biraatiin gabbanama jechuudha. Rabbiin keenya duuba subhaanahu wa ta'ala فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. Yoo gartanii Rabbi isaanii kenn, Rabbitti dugda galanii Rabbiin waakkatanii je. فعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. Akkuma kanan qixaaxa fuudhee irra gabbuuse jedhe. Namni hedduun irra horii kadhatee Rabbi irraa argate ittiin qixaaxamaa jira. فتنة المال. Argitee Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam, إن أخوف ما أخاف, obboleeyyan kiyya, ummata kiyya irratti wannan irra guddaa sodaadhu jaa Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam, horiidhaa fi dubartiidha jaa Rasuul Rabbi alayhi salaam. Shahwaa dubartiitii fi argitanii shahwaa horiitiin ummanni kiyya baddiin sodaadhaa jaan. Ummata Bani Israa'el wanni Rabbiin balleesseen sababaa shahwaa dubartii haraamaa fi fitnaa gartanii fedhinaa gartanii nafsiyyaarraa hafuu dadhabuutiin fasaada keessa badanii halaakamanii, ilaa yawmi alqiyaamaatti dallansuun Rabbii gartee قد بدت البغضاء, Rabbiin gartanii balaa gartee dallansuu isaanirra buusee, فلعنهم الله تبارك وتعالى إلى يوم القيامة. Eegasii gartanii la'anaan isaanii buute bakka yawm alqiyaamaatti jechuu, akka isaan salphatanii diinii Rabbii keessatti saree ta'uu jiran. Akkasuma ummata kiyya wannan sodaadhuuf horiidha jedhan. Duuba eega jara sana gartee kun balleesse, horiidhata isaan balleessaa, fitnaa gartee shahwaatu isaan balleessaadhaan sodaadha jaa Rasuul Rabbi alayhi salaam. Kanaaf obboleeyyan imaanaa, Rabbi yoo kadhannullee الرزق الواسع. Nam tokkotu gartanii sahabaa Rasuulaa keessaa horii kadhatee ennaani ajaa'iban du'aa isaa maal jedhee kadhate beektaa? اللهم إني أسألك رزقا لا يكون لك علي فيها تبع يوم القيامة. Yaa Rabbi, rizqii bal'aa bareedaa naa kenni kati guyyaa qiyaamaa eessa baafte. Akkam goote? Akkam goote jetteetti nan gaafannee jedhe. Hay horii sii kennanii kaanii akkam sin gaafannee jennaani naa kennee ka'eetti naa qaceelchuu jedhe. Naa kennee ka'ee irra naa kaa'uu jedhe. Yatiima kaddamuu, madrasaa dhaabuu, haadha abbaan gargaaruu, obboleeyyaniin gargaaruu, miskiina gartanii gargaaruu, akkuma Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi hin amanne, wallaahi iimaana hin qabu jedhan kakatanii ergamaan Rabbi. Eenyu kun yaa ergamaa Rabbii jennaan nama ofii quufee bulu ka ollaan isaa agabuu bulu jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Aw kamaa qaala sallallahu alayhi wasallam. Dubbii ajaa'ibaatu lafa jira. Idan fitnaan akkanaa fitnaa horiiti jechuu obboleeyyan iimaanaa. Fitnaa horii kanarraayis akka gartee najaa baanu Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam dhaamsa guddaa gartanii nuu dabarsanii jiran. Dhaamsa kanarratti gartee nutilleen akkuma gartanii Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam sahaabaa isaaniif dhaamanii nuufillee gartee dhaamanii jedhan Allaahumma ja'al quuta aala Muhammadin kafaafa. Yaa Rabbi taasisi qabeenya gartanii yookiin rizqii gartanii faamilii Nabi Muhammad yaa Rabbi haguma inni ittiin oolee bulu bichaa godhiif. Ja'anii Rabbiin kadhatan jechuu sallallahu aleyhi wa alihi wasallam. Maaliifi? Osoo gartee Qur'aanaa fi Hadiisaan qaceeluu jiran, osoo Jibriil ganamaa galgala dhufee isaan qaceelchuu jiru agartanii duuba irraa sodaatan jechuu Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam obboleeyyan iimaanaa. Maaliifi jennaan kana gartee ofirraa beekuun dirqama yoo gartee horiin harka nu jiraattelle akka gartee horiin tun aakhiraa keenya hin balleessine Rasuula Rabbii aleyhi salaatu wassalaam guyyaa tokko waan jedhan obboleeyyan iimaanaa. Abdallah ibn Abdurrahmaan ibn Awf sahaabticha Rasuulaa jabaa sana obboleeyyan iimaanaa waan jedhaniin akka gartanii sahaabtichi gartanii bareedaan kun diinii Rabbiitiif akkasi cinqamee shahiidota gartee warra jaallatame keessan lakkaa'amee osoo jiruuti eegasii Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni gartee Abdurrahmaan ibn Awf jedhamu kuni jannata isaa gartee daa'imee afrachaan seenu isaa daa'imaan agartee jilbaan jannata gangalatee seenuun arkee je'an Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Maali yaa ergamaa Rabbii jennaan horii isaatu isa hidhee je'an Rasuulli Rabbii aleyhi salaam. Osoo nigdiidhaa deeman bar osoo inni jihaadatti jiru osoo inni gartanii horii guddaa gartee Rasuula Rabbiitiif kennaa jiru osoo inni diinii Rabbiitiif illee gartee waa hunda kennaa jiru agartanii duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka horiin duubatti nama harkiftu agartanii duuba garsiise jechuu. Idan obboleeyyan iimaanaa horiin akka malee gartanii duubatti nama harkifti akkasuma gartanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diinii isaatii wajjin akka sabbarru shari'aa Rabbii wajjin akka sabbarru akka fitnaa kanarraa nagaa baanu Rabbiin nuu dhaame maal nuun jedha Qur'aana keessatti واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي واصبر نبي محمد كي ينا صبري بالغداة والعشي غنماف غلغلا غرتي نا صبري جي هلكني غيالي صبري جي Ma'a alladiina yad'uuna rabbahum, warra Rabbii isaanii gartanii waamanuu wajjin, warra Rabbii isaanii zakkaranuu wajjin, xullaaba ilmiitii wajjin, ulamaa'ii wajjin, du'aataa wajjin, warra madrasaa fi masaajidaa deemu wajjin, warra yatiima khaddamu wajjinaa dhaabbadhu nabi Muhammado jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yuriiduuna wajhah, ka fuula Rabbii barbaaduu deeman. Walaa ta'du aynaaka anhum, jara dhiiftee warra siyaasaa, jara dhiiftee warra mootummaa, jara dhiiftee warra gartanii akkasuma gartanii aadaatii fi warra addaa jala hin deeminiitii qalbii tantee jara kanaa kenni, jara kana bira dhaabbadhu. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam la'an ajlisa ma'a qawmin yadhkuruuna Allaah. Mee ilaala dubbii kana. Allaahu akbar. La'an ajlisa wallaahi ani taa'utu irra naaf caala. Ma'a qawmin jama'aa yadhkuruuna Allaaha Rabbii isaanii gabbaranu, Rabbii isaanii zakkaranu, da'waaf diinii Rabbii irra dhaabbatan san jaraa wajjin daqiiqaa tokko sa'aa tokko taa'uutu irra naa caala min an a'takifa fil baytillaahi alharaami sanatan kaamila aw shahran mana Rabbii ka'baa keessa ji'a tokko guutuu itikaafa taa'ee achitti soomaa fi salaataan ibaadaa godhuurra nama Rabbiif diinii Rabbii oofaa jiru wajjin daqiiqaa tokko taa'uutu irra naa caala jedha Rasuul Rabbii alayhi salaam. Kana dubbiin obboleeyyan iimaanaa. Yoo dubbiin kana taate mee akkami qophoofnee warra kanaa wajji dhaabbanna ka jedhu inshaa Allah boqonnaa lammataan wali dhufna. Wa jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.